Baga geessan bara 2017 baga Waaqayyo isin ga'e. Isiniif gammachuu guddaan hawwa. Barri fuula keessatti dura jiru kun bara eebbaa, bara ulfinaa, bara kabajaa akkasumas ta'uu bifa. Faarfataan akkana jedha baacaa bayyana. Jiraachise Waaqayyo caccabsee kan diinaa kiyyoo, diinaa kiyyoo. Jiraachise Waaqayyo caccabsee kan diinaa kiyyoo, diinaa kiyyoo. Ani saaf galatan qaba arrayyoo, ani saaf galatan qaba arrayyoo. Waldaan Ibraana Kiristoos Adaamaa hunda keessaniin baga geessa jetti. Nuuf gammachuu guddaadha. Barri darban kun bara gaddisiisaa fi fokkisaa ture. Barri inni dhufu kun immoo bara ulfinaa, bara kabajaa, bara jaalalaa, bara tokkummaa, bara dinagdeedhaan hafuuraan itti guddannu kanuuf ta'u hawwina. Kadhannaan keenyas kanuma ture. Iddoo kana fuula Waaqayyo fuulduratti yeroo dheeraaf kadhachaa ture. Ammas isiniif kadhachaa jira. Garuu waan tokkoon si gorsa. Bara fuula kee fuuldura jiru kana keessatti kan gochuun sitti jiru waa lama akka yaaddattu si yaadachiisa. Tokkoffaan Waaqayyoof ulfina kenna. Namni Waaqayyoof ulfina kennu ulfina argata. Ulfaachuu ni barbaadda. Kabajamuu ni barbaadda. Namni akka nama guddaatti akka silakkaa'u ni barbaadda. Bakka jirtu kanatti boqottee akka jiraattu ni barbaadda. Waaqayyoof ulfina kenna. Namni yoo Waaqayyoof ulfina kennu baate ulfina hin argatu. Nama waliin deemtu tokkoyyuu yoo waliin teessan gadi baatee yeroo ol deebitu yoo si jalaa ka'e gadi ba'ee hoggaa inni ol deebi'u jalaa ka'u sitti jiraata. Wal kabajuun gidduutti argamutu barbaachisa. Nama wal kabajutu Waaqayyo biratti kabajama. Waaqayyoon kabaja, isa sodaadhu, isaaf ulfina kenna. Namni Waaqayyoon hin sodaanne hin sodaatamu. Namni Waaqayyoof ulfina hin kenne, namni isaaf ulfina hin kenne hin tuffatamu. Inni arrafama, inni abaarama. Nama keessatti gadi. Lammaffaan kanan isin gorsu yaada keessan hundumaa gara Waaqayyootti siiskaa bakki jirtan kun gahama. Ruufa abbaa kiyyaan gadhiisa jettee injiraan maluu irratti duute yaan. Goofareen akka jiru hin beektu. Firiiziin amma dhaloonni filee deemu kun akka jiru hin beekne. Bakkuma jirtan kanatti jireenya akkasumatti fakkaata. Gara Waaqayyootti siqaa. Innis gara keessanitti siqa. Barri kun bara itti siqan. Baratti Waaqayyoon wal argitan. Baratti Waaqayyoof ulfina kennitan isiniif haa ta'u. Iddoon amma dhaabbadde kana beektu laata? Iddoon kun Riitiriit Itoophiyaa jedhama. Kan waldaa Ibraana Kiristoos Adaamaa. Riitiriit jechuun bakka itti namni itti of argu, bakka itti of jijjiiru, bakka itti boqotan, reestooreeshinii bakki itti ta'an, bakka kaleessa turan sanarraa badaniiru yoo ta'e, jaalala Waaqayyoof qaban sana dhiisaniiru yoo ta'e, namni yaada isaatiin fagaateera yoo ta'e, bakka itti yaada isaatti deemu, bakka itti Waaqayyoon walitti araaramu jechuudha. Yeroo xiqqoodhaan booddee asirraa oomisha garaagaraa gadhiifnaa, tamsaasa garaagaraa gadhiifnaa, dhaloonni as keessatti ni bashannanu, iddoo gaarii ni qopheessinaa, haala ni mijeessinaa. Lafti kun lafa hektaara 3 ol. Iddoo magaalaa Adaamaa akka misoomsinuuf nuuf kennite. Waggaa tokko finnee lammaffaa keessa jira. Akkanatti kan biqile muuziin akkanatti buusu, abbaadoo, paappayaan, shankoorri akkanatti margee bareedee jiru kun hundi kan keenya. Kan keessan yeroo xiqqoodhaan booddee dhuftan hundi keessan irratti akka bashannantan abdii guddaa qaba. Damma nyaachuun hin danda'ama, shankoora nyaachuun hin danda'ama, muuzii nyaachuun hin danda'ama, buna dhuguun hin danda'ama. Waan barbaaddan argattu. Ulfaadhaa ayyaana gaarii.
ofii dhama'u nuuf garuu wanti hundumtuunuuf galee jiraanna kanarraa yoo nuti irra ta'es gurraatti qabna nuuf garuu wanti hundumtuunuuf galee jiraanna kanarraa yoo nuti irra ta'es gurraatti qabna. Injiraatu naan jedhanii warri diinaa koo yaduubaani tuchaatti adee furqituuko homaafuu waa'ee basanii ofii rakkaatu kan namaa waaqayyo eebbi dhaginiirratu na jiraachise waaqayyo caccabsee kan diinaa kiyyoo na jiraachise waaqayyo caccabsee kan diinaa kiyyoo ani saafi galatan qaba harreeyyoo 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 na jiraachise waaqayyo caccabsee kan diinaa kiyyoo na jiraachise waaqayyo caccabsee kan diinaa kiyyoo ani saafi galatan qaba harreeyyoo ani saafi galatan qaba harreeyyoo ani saafi galatan qaba harreeyyoo ani saafi galatan qaba harreeyyoo. Kanarraa duwwaa dubbatu silaasa boriin beekanii yaada waaqayyoon jiraatanii silaas jalloonni nuuf garuu wanti hundumtuunuuf galee jiraanna kanarraa yoo nuti irra ta'es gurraatti qabna nuuf garuu wanti hundumtuunuuf galee jiraanna kanarraa yoo nuti irra ta'es gurraatti qabna. Olola sobaolole inni waa'ee koo kanaanni jedheesu taane irree waan tokko shakkiin qabu jiraachuu koof annaana mana inni koo yommuu qabaatu nagaaf boqonnaa na jiraachise waaqayyo caccabsee kan diinaa kiyyoo na jiraachise waaqayyo caccabsee kan diinaa kiyyoo ani saafi galatan qaba harreeyyoo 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 na jiraachise waaqayyo caccabsee kan diinaa kiyyoo na jiraachise waaqayyo caccabsee kan diinaa kiyyoo ani saafi galatan qaba harreeyyoo ani saafi galatan qaba harreeyyoo ani saafi galatan qaba harreeyyoo ani saafi galatan qaba harreeyyoo. Sulfina lakkaawwatu maqaa qabnee dhawwaatu seenaa jireen naadatu saanii sulfina lakkaawwatu nuuf garuu wanti hundumtuunuuf galee jiraanna kanarraa yoo nuti irra ta'es gurraatti qabna nuuf garuu wanti hundumtuunuuf galee jiraanna kanarraa yoo nuti irra ta'es gurraatti qabna. Saa'olii rejaa beeffatee bodee darbata daawwitiin kan eegu jira saatiin dhaabbata
odeessa ol keenya nodhee achitti sirba daawwit koon yaadiin gombisisee abbaa mirgaa na jiraachise waaqayyo caccabsee kan diinaa kiyyoo na jiraachise waaqayyo caccabsee kan diinaa kiyyoo ani saafi galaatan qaba harreeyyoo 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 na jiraachise waaqayyo caccabsee kan diinaa kiyyoo na jiraachise waaqayyo caccabsee kan diinaa kiyyoo ani saafi galaatan qaba harreeyyoo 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 Tayo mutana mukabo sosa kabatu utuin turi wawatu kanjalo tayo mutana ne nafgaru wantundum turu nijirana kanara yono terretes kutorti kamna nafgaru wantundum turu nijirana kanara yono terretes kutorti kamna ijaka buin ilalu garun argani uraka buin nagao inubatan alkanin guyana jadu jirenya miti kanjalo taka kanan barida biti najira chise waaqayyo caccabsee kan diinaa kiyyoo najira chise waaqayyo caccabsee kan diinaa kiyyoo ani saafi galaatan qaba harreeyyoo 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 na jiraachise waaqayyo caccabsee